Tiktookii Live keessatti irratti ol galchitee laayifii yoom ajaa'ibaa akkana yoom yoomiin akkana ta'e. gaafuma Nama hunda na himatti bar. Ijoollee teenya ta harargee tana ta isiin itti nan himne hin jirtu. Akkana na goote wayi maakii waan na goote shira isiin na yaadde. Block si godha san laal ajaa'ibaa ni beektaami. Ajaa'ibaa fi Adeemtee himattee waan gaaddisee biraa haasa'u jirtu waan biraa. anaa jira nin jira si jala maakii. Anaatu live irratti dullatti tiktookiin irra gubee jee. Wallaahi la'aziim akka ta'e gaafa isin Akkamitti geema taphattee Oromoon narraa gubanii jedheen. Akka waan blockii isiin na goote na godhuu kiyyatti baxaam hin dhagahame screenshotii fiddeef duuba keessa jechuudha. Taa jetteen umriin akkamitti keenya immoo Oromoon ka wal caalu akkamitti rabbii beeka gabaabinaan akkamitti umriin xiqqoo Oromoon naman taatu. Ara walaa dhaggeeffannoo namni nama kooflaa uzu billaahi akkamitti namni riikardiin godhirree gizee naan akkasiin jiru. Ansi Ati waan biraan jira. hin beektu Nasraa Anaa miidiyaa si bira jira kanarratti makkii anaatu si dhaggeeffadhu jala jira. asiin jee hin beeku ati waa takka naan jettee hin beektu miidiyaa kanarratti. Yoomin si Naarrabsee hin beektu Nasraati. yoomin si arrabseen Viidiyoon takka kaatiin arrabseen jiru. makkii jee kanin si arrabse fidi. Hayyee. Ani immoo akkasiin jee ishi. An gaayis warabbal kaabaa. Ani waan isin jettu kana hin beeku. Wallaahi jettee maakii waan dhaggeeffadha amma dhugaa Aboo dubbanna. ani sodaadhu Dhagge. dubartiin sodaadhu dubartiin kabaja malee yoon jee Nin maaliif beeka. Anillee si sodaadhu. Nasraa warabbal kaabaa si kabaja malee. Dhaggeeffadhu Sitti anillee hima yoon akkasuma. jee. Garuu maakii dhaggeeffadhu laa waan tokko jira laalamma. Ani gaafa san gargaarsa uummata keenyaatii ture waliin na jiran Ragaan turre. tiktookii sirra gubee Dhaggeeffadhu. fidi bakka amma dubbii dhiisiti ragaan tiktookii sirra gubee tiktookii akka vaayiraalii kan kee hin baane godhe fidi. Dhumatti Gootee jirta sanii dhiisi akkatti goote beekta. Hayi Ragaa fi ragaan fidi kaa. jahiniiti. Amma ragaa fi ragaan jahini. Qoy Dhiisi. maaliif qoy maaliif akka tiktookiin kee vaayiraaliin hin baane akka gubatuuf maaliif hin godhe fakkeenya maal na gooteetiif hin godhame. I don't know. Yeroon block isin godhe tiktoon kiyya nagayaan dalaga. Oguun block irraa isin baas tiktoon kiyya Bara ati caccabanii ta'a. obboleettii tiyya bara ati an nama biyya guutuu bulooyitaa bara waan nama bulooyituuf siitu beeka malee. Dhaggeeffadhu an amma Mirga kiyyaree block isin godhuun isinin xaragaa rakkoo yoo hin fedhe. jiru block nu gootee nu dhiistee nuti nuti siyuu nu hordofnu obboleeyya block na gootee dhiistee humaan irraa ni ristu. Gin Maal nu hordofta silaa qaatu kophatti sin ati hoo siif hordofaa uummataan nu hordofaa nu lamaan wal hordofnee maal walii jalan goona. deemuu jechuun fedheeti akka nu ati ati nama nu jala deemaa bara atiitu kun Anaa isin jala na deema gubde. ani kophee silaa isin jala deeme blockiin isin godha an kophee lafa isin Osoo kaayu akkas maal ta'u ati gooteeti. tiktookiin irra gubdeettee naa Maal waan hin gooteetiin si fakkaatu. hordofa ati nimni gattee Aboo muuziqaa daansii taphachuu malee. Nasraa በእናትሽ እንዳ Aboo ውረጂ nutiin በእናትሽ አንቺ ወረጂ ከዚህ አትጨማለቂ። Maal gooteen si hordofa dhukaasa kam dhukaafte muuziqaa dalaydee minni minni jechuuf hidhee kama micciiruu malee maallaqa uummanni si kan uummataan gargaarsisuu malee biyya kam hooggantee siyuun hordofnu naan jetta. Maal goote waan uummanni si kanne fuutee namaa geessuu fi hay nama kadhattee nama gargaarsisuu malee kaampaanii tan baastee gurgurte lola kam loltee lolchiste dhukaasa kam bante. Huccuu jijjiirratteetuma baqqaanii jiraa miti uffata aadaatiin dhagaa irratti ol baatee kophee dheertuu hortee minni minni jechuu malee maaliif waan hunda na keessaa gagguurta? Hay mootummaa ibseete hangaan si kabaju if kabaji ishee inde maal wanni ati goote muuziqaa mirxii artistii jajjabaan dalaga irratti uffata aadaa uffattee minni minni jechuu jechuu malee si hin hordofnu naan jettaa? Si tana hordoftan maaliin si hordofu maal gooteeti? Suuraa namaatti sheertiraa tolchanii uffachuun nama du'e. Suuraa gidaara fannifachuun, muuziqaa qabsoo irratti daansii taphachuun, maallaqa Oromoo irraa fuudhanii rakkataa gargaaruun maal kanaan maal ati goote? Deemboo shushuqqee nama dhugaa isinitti himuu hin qabdanii. Sira siraata godhadhu. Sira siraata yaazii. Hiyoon hordofu. Barraati nama maal barreessitaa'u? Qubee barreeffama afaan Oromootu nama barreessee si kanneen poostii goota. Naa inni tunuusa dirqitti nama haadhinan. Nana haadhin. Maali mee maali mee? Araani quuftanarraa ammallee hin dubbanne ani if kabaji. Ani tiktoon kee nagee argachuu baannaan isin dhumatti amma isinitti hima. Bidee nu godhe maal abbaa keen sirraa hordofaa yoon block si godhe ani afaan mimicciirradhee akkas jala taa'uuf feetaaree. Indee si waan hordof maalirraan hordoftaa gootee kana haala muuziqaa daleeddee micciiramtee istaayila daawwititti gudibbata footoo laal viidiyoo laaltee poosti godhuu malee. Maallaqa namarraa fuutee namaan gargaarsisuu ala maal goote? Sanuu waan dalagaa hin qabneef goota, waan rafaa ooltee rafaa bultuuf. Dalagaa biraa qabdaa? Tiktoo kanarra raftee tiktoo kanarra haatiin ka'uu malee if kabaji, natti afaan hin dhedheeraatinan. Wallahi natti afaan hin dhedheeraatin. Tiktook irra raftee tiktook irraa kaatee siree irra raftee siree irraa kaatee tiktook irra gabbaataaf sanuu uummata gargaarsisuu dhaqqabde. Sanuu uummata uummataan gargaarsista. Natti afaan hin dhedheeraatinan. Natti afaan hin dhedheeraatin. Loltee ati loltee qawwee buustee cabsitee nama kaastee hin jiru. Nama dhugaa sitti himuu dhabde. Ay, Oromoo, dhugaan dhugaadha bar. Namni yoo dhugaa takka dubbate, namni yoo haqa tokko dubbate, ani akka uummata kaanitti naa qanqaanuu hin dandeessu, afaan na qabuu hin dandeessu, an afaan na cuqqaaluu hin dandeessu. Wallaahi ifif dhuftee miyaan dhugaan dubbadhaani. Ani qoosaas hin beeku, sobaas hin beeku. Meediyaa kanarratti wanni ati goote maali? Maallaqa uummata irraa fuutee uummata rakkataa gargaarsisu takka. Muuziqaa jajjabaa artistoonni jajjabaan dalagan irratti akka viiyoon sii baatuuf uffata aadaa kan namni takkaan uffatin uffattee dalagaa godhattee viidiyoo dalaguudha ala. Sanuu waan dalagaa hin qabneef akkasitti ogguu dhibba micciramtee miccirtee kaatee post godhuudha qabda. Hin dhaqqabnu waan akkasiillee godhu, an sanillaa I don't care. Si hun hordofuu maal ba. Ara bannaatu waan nama hin dubbisini. Ani dhugaa irratti namaa hila. Haqaan dubbadhaani. Sodaas hin qabu. Yoo na tuqan malee naman tuqu. Yoo haatee na tuqxe, ani likkii bakka kee gasiiseetiin si gad tuqaan. Dafkitee dafka keetiin gaafa murtee cabsitee Oromoo waa goote. Oromoo irraa fuutee Oromoo kannu. Muuziqaa dalaydee uffata aadaa kan namni dalagin uffatin uffattee maallaquma uummanni si kanneen fuutee biyya hundarraa xalabdee fiddee uffachuu ala dubbiin irraa naadhatan isin arrabsine, kabajaan isinitti hime. Ol seentee dubbiin kadhattaa? Ol seentee dubbiin kadhattaa? Dubbiin irraa barbaaddi ol seentee? Ijoollee afaan kan shafshaf gootu na seeti moo? Ara nan beeytu. Hin beektu. Hangana beektu xiqqaadha. Buloo gwaniin si godhuuf maal abbaa kan siraa hordofu. Teesseetii tiktookii ogeessi narraa goota silaa irra miliyoona meeqa galee jetti. Jechaan amma siin jiru kana diddansaa fi bulookii abbaa keetii garsi dabarse.